Ani wal ijaaranii TikTokin nama yoo xiqqaate namoota jalaan gubatee siifanin jalaa hin gubate namoota hedduu jalaa gubate namni hundi sodaate irra guban riippoorti godhan. Kiyyamoo sitti himu kwa ima gubata imatti dhiisa. Achi booda alhamdulillah rabbiin keenya gargaare siifan kamal takka barreeffadhu fooloo tolchaa kun jala argaara. Achi booda achi keessaa ka'ee qeerroon nama targite sanii fooloo tolchaa qabadha siifan sagalee ijoollee mana arabaa keessa jirtu ta'uuf qophoofteerti. Ani siifan namni akka siifani dubartii akka siifani abadan hin jirtille jedhee yaadeen beeku. Naaf dhaabatte osoo hin ta'in dhugaa irratti nama du'u nama wanti tokko akkana mikmiki hin goone nama amantii ofiillee qabu haga dandeettii isiititti maashaallah tabarakallah. Asaas zimmi ta'e eeyyafatan zimmi jedhina maaliif yoo jettan amma immoo garuu mana isin keessa jirtuu fi akkaataa isin keessa jirtuu fi akkaataa isin nama gargaartu akkuma sana nama kufee garagaltanii ilaaltanii dhiisina namni ilma kaasanii gadee wallaahi laasim amma garuu akka barbaade mana isin keessa galtee dhiqattee nyaattee uffattee akka barbaade isin jedhu akka nama Itoophiyaa keessatti jirudha saniif akkuma sana hin darba asaas isinitti maal jettu kuni asaas isin biroo isinitti seena. Isiriif achi kazani quftu an quftu barnoota haa ta'u waan kana isii gorsuutti jira. Achi kalaas bakka sani hin ga'ee bakka sani eega ba'eetiin jedhee booda mana san keessaa ba'ee akka ta'ee hojjedhee maatii kiyyallee waan tokko waan balleesse araarfadhee akkasuma osoma jedhu hojjennee qeerroo wal fuune. Achi wal fuune alhamdulillah qeerroon baay'ee nama gaarii ture sa'aatii saniitti. Ammallee alhamdulillah nama gaariidha. Akkana jala narraan fudhannee fi beektan yoo gaarii isiniin jedhan jala fudhatan jedhee yaadeeti malee faatoche. Achi keessa bakka sanii ba'ee adda qeerroollee nama gaariidha. Walitti dhufnee rakkataa meeqa kaasnaa nama meeqa gargaarraa hatta carraa ofii keenyarra dabarree nama biraatti iyyuu dalagaa uumuu dandeenyeera. Osoo amma hin qabne taate si tana saasan gabbanii fuudhuu hin danda'an rakkataan waa tokko gochuu hin danda'u. Alhamdulillah adda bakka san darbee hawaasa kana ummata kiyya gargaaruu danda'eera. Mush miidiyaa irra fidee kaameraan sawwaree kaameraan gargaaru mitillaa kanama itti gargaaran lafatti irra gargaaru baay'annaa. Kanaaf maal isin jedhe amma fakkeenya quftaa gadhufte waa meeqa nu mudateera seetan. Kanaafiyyuu quftu wanti asitti himuu barbaadu waan kana waliin wal qabsiisee wanti seenaa kiyya sii kaasee fi annama akkasitti kufee ka'eeru. Waa hedduu fatanaa kana hin jedhamne nama kufee ka'eeru. Atamma anama umriidhaan sirra guddoodha, sirra bilchaattuudha. Yoo xiqqaate nama waggaa 26 keessa jiru ani. Waggaa meeqaan si caala? Waggaa isiin nama waggaa 18, waggaa 26. Nama umriidhaan hedduu takka isii oliitiin. Kanaafiyyuu an amma fakkeenya waa wayii hin godha yoo jedhu akka kan keessanis si ayinna qabaadhee iyyuu hin danda'u. Maaliif sirra umriidhaan guddoodhaan yoo diqqoo haga takka ta'e wayii xiqqishoo itti tasgabbiisi caale malee achi booda umriin kee ganaadha. Waa hedduu hojjechuu dandeessa. Arra yoo iqaamaa sitti dalaganiitiin jedhani boru ammootu ofii kan keetii hojjettee jabaattee dhaabattee hawaasa kana gargaaruu dandeessa. Akkas jedhee sitti aman hangama kiyyetti. Inshallah Oromoo fan jirtan mi Oromoo jirra jedhame nagargaartan istans lubbuu ko baastanii jirtan garuu jirra jedhame lamaanኛውም jirra jedha Oromoo wallah አላችሁ እኮ እናንተ አውቃለሁ jirra jedha shi Oromoo jirra jedha እንዲጀራ wallah jirran yani umritti yani ጆሌ አነሞቱ yoo ተመለተ ውዲ መጻጋ ነው ልጆች ምን ሆናችሁ ወላሂ ወጋ ሰደተ ሞሶቴ ኮሬ ቦኔ ይማል jirreedha wallahi boriituun jirreedha galgite bartiqi shoyti quuftutu anatu quuftu situ nadura mona dhaggeeffadha Oromoon barnama maatii mana tokko wajjin bakka itti goote barana tokkitti bakka natti kanaaf umriin ammootu bu'uun kun ganaan bisanii haqalli eega wal fuudhanii waggaa 32 sanuu nama meeqa nama jiraadha ammayyuu naa jiraadha wallahi maaliin isinii ta'an wallahi ayya Dita irra fe'u dhaqee waamanii kun